Faarfataa giimii abiddaa caalaa humni guddaan irra jiru kana meeqan keessantuu jaallata? Faarfataan kun faarfataa Daawit Girmaa jedhama. Baay'een keessan beektu, baay'een keessan ni jaallattu, irraa tajaajilamaa jirtu. Daawit Girmaan bara dargaggummaa isaa kanatti nama cichoominaan hojii Waaqayyoo haala hin mijanne dhiibbaa ulfaatu keessa taa'ee dargaggeessa waa'ee hiika fannoo fi mallattoo fayyina keenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoosiin faarsaa ooludha. Garuu waan isin dhibu faarfannaa Daawit ammallee waan dhaggeeffatamee dhaloota kanaaf ergaan isaa waan hubatamee jiru nutti hin fakkaatu. Mucaan jabaa akka sibiilaa kun yeroo adda addaatti dadhabbii meeqa keessa darbee hojii faarfannaa isaatiin gola onnee hunduma keenyaa keessa erga bubbuluu eegalee tureetii jira. Qabiyyeen faarfannaa isaa akka dinqiitti bilchinaa fi miira namaa fagoo irraa kan harkisudha. Miidhaginni sagalee isaa immoo meeshaaleen ammayyaa walitti qindaa'anii isaa hin dorgoman. Ani dargaggeessa guyyaa tokko as bahee faayidaa dhuunfaa isaaf nama kadhatee nama gidirsuus hin argine. Argadhus nan nyaadhaa, dhabnaan mudhiin hidhadha. Jechi jedhu sun ergaa guddaa qaba. Natti toleera, natti badeera utuu hin jedhiin faarfannaa humna guddaa of keessaa qabu nu biraan gahaa turuun isaa ni yaadatama. Egaa ammas akkuma torbee muraasa dura albeema guutuu parsantii 95 ol akka xumuree jiru dubbatee ture. Toora miidiyaa isaa irratti jechuudha. Guutummaatti xumureen akkan isin biraan ga'uuf Waaqayyoon naaf kadhadhaa. Akkuma jedhee kadhannaa keenya cinatti waa jechuun illee barbaachisaadha. Innis egaa ni yaadattu yoo ta'e waggaa darbee albeema guutuu hojjetee eebbisiisuuf yaalee garuu rakkoo isa mudate beekuu baannus utuu bakka amantoonnii fi geggeessitoonni jiranitti hin eebbisiisiin gadi lakkise jechuudha. Rakkoo jiru ifa gochuu baatus nama isa hubatuu fi deeggaruuf fedhii dhabu namootatu garaa isa hammeessee ta'a. Sana hundumaa isaa fi Waaqayyotu beeka. Egaa nuti amma waan jechuu barbaannu Daawit dhuguma nu biratti akkasuma hunduma biratti jaalala yoo ta'e malee jibba akka hin qabneef ni beekna. Kanaafuu albeema haaraa inni qopheessee xumuraa jiru kana haala milkeessuu dandeenyu irratti utuu xiyyeeffannee gaariidha. Akkuma yeroo adda addaatti faarfannoota baay'ee faarfannaa isaanii kan faarfattoota isaan hojjetan cina humna qabnuun dhaabbachuudhaan haamilee itti horaa turre sanatti ammas mucaa ganaa waan gurguddaa hojjechuuf abdii guutuudhaan hojiirra jiru kana jajjabeessuun humnaa fi jaalala qabnuun tumsinee foon isaafis gargaarsa akka ta'utti utuu albeema isaa kana gurra amantootaan geenyees nutti tola. Yeroo adda addaatti namoota meeqa gargaarree argineera. Amma garuu booreen kan faarfataa Daawit Girmaati jennee yaadna. Kanaafuu amantoonni geggeessitoonni waldaa kiristaanaa namni mucaa kana hin beekne hin jiru. Kanaafuu waa'ee mucaa kanaa irratti mari'achuudhaan bifa kamiin akka inni gargaaramu qabu irratti mari'achuun yeroo kana keessa baay'ee murteessaadha. Addatti immoo waldaa inni keessaa tajaajilaa jiru kana jechuun miseensummaadhaan lafa inni jiru waa'ee dargaggeessa kanaa irratti hojjechuun jaalalaaf amantummaa keessan isattis akkasuma nuttis akka agarsiistan kabajaaf jaalalaan isiniif dhaamna. Faarfataan Deef egaa nama fedhii isaa kan dubbanna yoo ta'e iyyuu nuyi immoo maaltu isaaf mala jennee yaaduun akka warra Gooftaa irraa gatii isaanii fudhataniitti lakkaa'amne utuu gara albeema isaa eebbisiisuu irratti utuu mariin adeemsifamee nutti tola. Egaa nama kana jajjabeessinuu haa tumsinu. Du'atti waliif ba'uu irra fayyaatti waliif oo'uu wayya. Egaa kun dhaamsa keessa keenya dhufe waanta ta'eef namni hundumtuu viidiyoo kana sheerii gochuun egaa akka boleessi kun gargaaramuuf tumsuu qabnaa jenna. Ergaan kun namoota biraa akka qaqqabuuf egaa jaalala Waaqayyootiin viidiyoo kana sheerii godhaa akkasuma wal yaadachiisaa dhimma kanarratti hojjedhaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu.
inni kennaa kana nuu kenne faarfataa Daawitiin Waaqayyo haa eebbifamu jechaa tumsa barbaachisaa akka gootaniif gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baga nagaan dhufte immoo jenneerra deebiin gaa eebbifamaa galatoomaa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna.